لك صدرك. هذا خطاب لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. فانشرح صدري نعمة من الله جل وعلا. يقول الله جل جلاله وعظم سلطان: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم نشرح هندرير سنيوكا همبل إفني يا محمد لك سيف صدرك قمك. Kuni gaafiidha. Gaafiin akkanaa kun homa sabachiisudha malee gaafatanii dhiisuu miti. Waan nu biraa gadi deemu maraa akkasii waa hisii qeebaltuuf qoma keessiif hin bal'ifnee jechuudha. Eeyyee bal'ifnee qoma isaa bal'isuu irraa lakkaayamaa jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa isaan ijoolleedhaa isaan baadiyyaa keessatti guddatanii Rabbiin Jibriilin itti erge. Jibriil garaa isaa baqaysee onnee isaa qulqulleessee waa keessaa baasee haadha hazzu shayxaani jedhee hikmaa fi iimaana itti guutee kuni qoma isaa bal'isuu irraa lakkaayamaa jedha. Wawada'anaa buufne yookaan harcaafne anka sirraa wizrak didii keessirraa buufne. Didiin nabiyyanaa Muhammad tarabbiin jedhuun tuntami jennaan. وهذا قبل النبوة وصوحن أرجمنين دورة همتي قوانا كدورة رت أرجمت إنسان التياد دهني جنان ربي سر أبوف نيجده الذي شبون سنو أنقذ يا أن يسقل كان ألفا تزهر كدودة كترتي سر أبوف ني ورفعنا ألفون لك سيف يا محمد ذكرك قرك نما هند السبيك جتشو Gurra isaa ol fuudhuun kuni gurruma isaa ol fuudhuu irraa lakkaayamaa. Kitaaba asiin duraa keessatti Nabiyyi Muhammad jedhamu ergaa isinillee yaa nabiyyoota itti amanaa ummata keessanillee akka itti amanan godhaa jedhee Rabbiin osoo innuu hin uumamin kitaaba asiin duraa keessatti dubbatee jechuudha. Osoo inni hin uumamin addunyaan guutuun isa beektii. Yahuda fi Nasaaraan kitaaba isaanii keessatti beekanii warri mushrikaallee isaanumarraa dhagahanii Nabiyyi akkanaatti nutti ergamuu fedha jedhanii ni beekanii. Rabbiin bakka hedduutti Nabiyyi kana maqaa isaa ol fuudhe. Sama'ii keessatti maqaan isaa ni dubbatamaa, salaata keessattis ni dubbatamaa, kutubaa Jum'aa keessatti ni dubbatamaa, kutubaa Iidaa keessatti ni dubbatamaa, kutubaa Nikaaha keessatti ni dubbatamaa, azaana keessatti ni dubbatamaa jechuu maqaan isaa. Maqaa kee ol fuunee ol fageessinee jedhee Rabbiin. Ammallee asirratti waan dubbatamu jira. Wawada'anaa anka wizrak jedhee Rabbiin dubbatee jennaan wayaziidu shiyaa ummanni shiyaa asitti waa dabalee qara'aa jedhan waan Rabbiin hin buusin. Wawada'anaa anka wizrak waja'alnaa aliyya sihirak aliyyillee soddaa kee goonee jedhan. Rabbi isaan haa qajeelchu. فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر إيجا جنكاتي يسرا لا في النجرة إن مع العسر أما الليرجا جنكينستي يسرا لا في النجرة فإذا فرغت هقا جيسيت من أشغال الدنيا شاغل من سدنيا الرا هقا باته فانسب إبادة ربي كيتي تابد صلاتي وإلى ربك قم ربي كيتي فرغب ورواد ربك جيلي. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطان. آخر تفسير سورة الشرح. فلله الحمد والمنة على الإسلام والسنة. وأن الأجيب التنف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.